Nanteechi sun an deemsisu akka madaa jilbaa waa'een kee maaf taatee hibboo bara dhibbaa. Guyyaan torbanitti torban ji'ootatti ji'oonni waggaatti dabaree wal furee waa'ee dhugaa kee yaada galaanaaf gammoojjii yaadan qaxxaamuree. Haqaa falmachuudhaaf takkaa yoom sodaattee guyyaa hamtuun dhufnaan dachiirraa godaante. Guyyaa dukkanooftu maal guyyaan akkasii gaarreen xuraafame gamanaa gamasii. Guyyaa goonni guddaan nu harkaa miliqee fuula Oromoota imimmaantu dhiqee. Guyyaa sabni Oromoo rifaatuun adoode akka sa'aaf jabbii mar'atee gadoode. Osoo arguu hawwituu bilisummaaf nagaa biyyoo jala seente uffifattee dhagaa. Atoo finqusanne lubbuu kee takkitti saba keetiif laatte wanta nuti taane silaa jaan argitee dachiirraa godaante. Tokkummaa dhaba keenya sis dhabnee dhugaa keetis dhabne nutoon faffacaane walitti hin qabamne osoo siif maraannu jaalbattee illee dhabne. Barumaan boo'icha imimmaan koo didee jarraa na qooruu kan si galaafate hamman addaan baru inni si nyaate sun ana nyaata boru. Jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Waabee lagni gogogu bonatu gogsa malee Oromoo ormin cabsoo ofii wal cabsa malee. Qawwee rasaasan qabne hamma ulee qobbooti. Sabni tokkummaa hin qabne hamma nama tokkooti. Inuma rafee malee yaa lammii tokkummaa dhabuu namarraa affisu. Waa nyaata fi miti bar ilkaan hin dhabe. Ilkaan asii miti bar ergaa dabe. Bakki sabni keenya kaleetti cabe. Bakki sabni keenya kaleetti cabe. Minilikii kaasee hanga biltsiginnaatti keenyumatu keenya diina jalatti qabe. Ofumaa walirree ofumaa wal cirree diinaaf baafne xurree. Tokkummaa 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 tokkummaa. Wal qoqqoodinsi keenya hundee jabeeffatee gootota qaqqaalii nurraa galaafatee. Goota geerarsa isaan alagaa cagadu akka abbootii isaa shubbisee ragadu. Goota dhara balfee haqa isaaf falmatu akka abboota isaa geeraree dhaadatu. Of jidduudhaa dhabne biyyootti hammaatu. Yaa ijoollee banneen rakaa yaa ijoollee banneen rakaa gurra abbaa ganneen rakaa. Eeyyan gurra abbaa ganne kan du'een awwaallanne lollee gumaan baafanne. Ilmaan haadha takkaa gargar faffacaatee walii galuu dadhabnee dubbiin kee siibboo taate. Yaa ijoollee banneen rakaa yaa ijoollee banneen rakaa gurra abbaa ganneen rakaa. Eeyyan gurra abbaa ganne barri fuggisoo taatee osoo nuti wal nyaannu faannoon daangaa darbitee morma ijoollee Oromoo murtee ittiin dhiichifte. Dubbiin keenya hibboo deebiin qabne taate maal mallisaa baratuu fuggisoo ta'e bara daran rakkisaa. Baranoo baroomaani baroomaan darbaa amma yoomitti nu darba. Bara dhugaan jallate bara dharri furdate bara haqni qallate bara fayyaan okkolee bara naafni dhaabbate bara somni ol ka'ee barcuma yaabbate abbaan biyyaa salphatee bara kabajaan kufe. Harkaa farma osoo jennu morma muraan dhufe. Addunyaa dharti mootee dhugaa yeroof qallattus gaafin haqaa dhabamtee dhugaan kee hibboo taatus hinaftu haqni kee tutturtus bubbultus ilaame. Inni dhugaa awwaalte kan goota galaafatte silas maalin jedha. Kan waamte siin awwaatiin kan dhalchiten guddatiin kan facaaste siin margin. Lolee gumaa baasuuf anuu humnan dhabee. Waaqa uumattan hima harka koo ol qabee. Barri fuggisoo taatee ta'us bara jallootaa yaa waaqa uumaan gatin dhiiga qulqullootaa. Daandiin bilisummaa dheeraaf walxaxaadha yoom ta'eree laayyoo warri ofii dhabamtanii asiin geessan kaayyoo. Waa'ee keessan ibsuuf anjechootan qabu anaa nyaatu wayyoo. Goonna qaaf falmatu goonni biyyaaf kufu egaa adda baane deebi'ee hin dhufu. Garuu kaayyoon isaa gonkumaa hin kufu. Jaallan qabsoof kuftan leellistoonni qomoo isin mararfanna yoomuu sabni Oromoo. Faajji keessan kaafna yoomuu lafan keenyu dhaloota dhaalchifna cal jennee hin teenyu onnee keenya keessaa sinaquu hin dandeenyu.
Saba Oromoof jecha qabsootti duultanii kanneen wareegamtan dura of buuftanii bara baraan jiraattu yoomuu hin duutanii. Jirra kaa jirra otoon damiin meelchamne otoon cabiin okkollus kunoo har'a geenyeerra. Qonnaan bulaaf daldalaa barsiisaaf barataa nurraa cabsuuf jecha waanjoo gabroonfataa osoo falmitanii saba Oromoof jecha kanneen fudhattanis hidhaa fi ajjeechaa lubbuun gumaachitan ummata keessaniif seenan si yaadata gootummaa keessaniif. Jaalleewwan Oromoo gootawwan kaleessaa warri lubbuu isaanii biyyaaf godhan aarsaa waan isaan dubbatan dhaamsa isaanii keessaa. Oromoo hadaraa waan isinii dhaamnu walii keenya malee fira biraan qabnu daandii keenya irraa qoree bubuqqisaa of duuba laalinaa furga'a bubbisaa waan jalqabnee dhiifne ifatti mul'isaa. Nurra tarkaanfadhaa nu godhaa riqichaa tokkummaa keessan cimsaa qabsoo irratti cichaa. Haqaa falmachuudhaaf lubbuun hin sodaanne tokkummaa Oromoo osoo jaan hin argin dachiirraa godaanne. Nuti sin jaalanna caalchisnee ofirraa yoo sin tokko taatan nuti hin duune jirra jedhanii dhaammatan gootonni nu duraa yeroo keessaa baatu hafuurri xumuraa. Oromoo maarree nu too kana goonee jirra. Justice for Haacaaluu Hundeessaa. Yaadannoon isaa jaallan qabsoo bilisummaa Oromoof kufan hundaaf.